Qaxalii Duftarii Ibriqaa Xaalayaa Atoo Abrahaamiif qophaa'ee dhufe jalaa fuutee darbe kutaa darbe keerra. Yaa ta'u malee guyyaa har'aa ammoo baarkoot xaalayaa suni fiddu malee jedhee harka isheetii irraa fudhatee ture. Yaa ta'u malee dubbiin garagaltuu akkas taate innis maal godhee hojjettanii Duftarii Qaxalii Ibriqaa xaalayaa isheedhaaf barraa'ee Atoo Abrahaamii dhufe san jijjiirtee Samreellan akka abbaa isheetiin akka jaaddee fi abbaa isheetiif waaqayyo akka kadhachaa jirtu fakkeessitee barreessitee isa san itti kennite. Yaa ta'u malee guyyaa xaalayaa sanii barreeffamee jammare liyyuu akka isa jibbitee mana hin baanii waan sababii maatii ishee mana keessa jiranii waan ta'eef Duftarii Ibriqaan immoo wanta kana ani gargaaruun qaba jechuudhaan kan jalaa baastedha. Yaa ta'u malee Duftarii Ibriqaan gocha isheen gootu kanaaf baay'ee gaddaa jirti. Kanan gochaa jiru kun anarratti waynis Samreella irratti dorgommaa ta'uu qabaa kanan jettu. Duftarii Ibriqaan baay'ee naati. Baarkoot xaalayicha maaltu kaasisiin jedhee maaf kaastee jechuudhaan itti kaase. Yeroo sanitti baarkoot maal godhinaan jetta jechuun baarkootiins waan baay'ee gaddeef Duftarii Ibriqaa afaan ishee irratti qabee guddaa tokko ishee gaddisiisaa ture. Isheenis akkasitti deebisteef eeyyee kaasee jira xaalayicha. Samreellaan xaalayicha barreessitee gisee kutaa ciisichaa abbaa ishee deemtu argeen ture. Yeroo sanitti maal taatee jedhee gaafan gara kutaa isheen xaalayaa isheen kennite kaasee deebi'ee maaltu dhalatee abbaa fi mucayyoo baay'ee tokko na gaddisiisanii jiru. Kanaafanan gibbiin ala bahee boo'aa ture jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti baarkootis baay'ee gadditee gaddituu koo jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti yeroo inni biraa kutuu jedhutti Duftarii Ibriqaanis xaalayicha naaf kenni jechuudhaan gaafatte. Yeroo sanis innis waan baay'ee gaddeef akkas sii godhee jira. Ibriqaa qaxaleetoo xaalayicha qayyaruu kee yaada gaarii fidatte jechuudhaan ofitti gammadde. Osoo akkasitti jirtu garuu immoo badii natti fakkaate xaalayicha barreessaa kootii fi Samreela irratti rakkina dhufaa jechuudhaan itti dubbate. Ani garuu hirmi isaanii abbaa fi mucayyoon isaanan eegee malee maalan godhe. Kanaafuu xaalayicha akka Samreellaan barreessite akkuma baarkootitti hime Samreellanittis himuu qaba. Garuu muyyuu na dura waaqee galanii maalan ta'a jechuudhaan yaada keessa galte. Yeroo kanatti amma osoon isaan nan qaddame ani isaan qaddame gara kutaa ciisicha Samreellaa akuun qaba jechuudhaan deemte. Yeroo kanatti Samreellaan waan gadditee teessuuf maal taatee Samreellaa jechuudhaan ofitti qabatte. Samreellaanis keessa isheetti asanii waa'ee gadda guddaaf keessa qaba. Samreellaa koo maal taatee jechuudhaan gaafatte. Samreellaanis homaa ofuma kootiidhaan jechuudhaan itti deebiste. Ishee eega akkas ta'ee muuziqaa maaf hin taphattu jechuudhaan Doftariin gaafatte. Isheenis marsii kennuuf hin dandeenye. Yeroo sanitti Samreellaa Duftarii Ibriqaanis Samreelladhaan Samree koo mana kana keessatti wantoota calaqqisamaa jiru argaan jira. Kanaafiyyuu ati na gargaartee hundumaayyuu waliin bahuu qabna jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti isheenis marsii kennuuf hin qabdu. Samreelladhaanis Duftarii Ibriqaan liyyuun xaalayaa
asii neechistee abbaa keetii kennitee jirta. Kanaafiyyuu ani xaalayaa kana akka ati abbaa keetii barreessite kanan fakkeesse. Kanaafiyyuu ati immoo akka na gargaartu gaafachuun qaba jettee. Samriilaanis maaf akkas goote najjeesu koo ati isaan hin beektu ana baay'ee na sodaachisu jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti Dooktarri Ibriqaanis ani koo sissi eeguu fi abbaa keetis eeguu barbaade malee wanta biraa miti jechuudhaan itti dubbatte. Sabriilaanis waan gadditeef biraa kaatee algaa gubbaa ofii harka ofii marattee teesse. Samriilaan yeroo sanitti baay'ee waan gaddite fakkaatti. Dooktarri Ibriqaan fuula Samriilaatirraa abidda waan dubbisteef gattee biraa baate. Haatiilleeyyuu bilbila liyyuu irratti bilbiltee harmeen ishee liyyuu koo maal taatee maaliif sararatanyaa asarrii kee maal jedhama asarriin namaa afaan oromooti hojjisiistuu teetiin walitti buute moo maal taatee jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti liyyuunis hammaa koo homtuu rakkinni hin jiru yeroo gabaabaatti hojjisiistuu koo waan argadhee gara hojii kootii nan deebi'a. Garuu ati yoo isaas irratti bilbilan obboleettii kootiin sirriitti gorsiitii waa'ee kiyyaa akka isaa sirriitti isheen itti fakkaatte taasisisu. Immaa ishii lijee ishii mucaa koo jechuudhaan itti dubbaste. Iyyan harmee koo hooshiin itti haasoftu sagalee ofii qayyarattee qofaanillee akka qabee fakkeessitee yaaddaa dubbattu jechuudhaan deebisteef. Yeroo kanatti liyyuunis baay'ee gaddite harmeen isheetis ishee ati intala koo fayyaa naaf ta'i ilmoo kee mataa kee of eegee jechuudhaan itti dubbattee bilbila ofii liyyuu irratti cufatte. Yooyyaa akkam jirtu jecha dhufne harka wal qabannee nagaa keessanii ani jira sinillee bakka nagaa naa taatanii chaanaalii kana jalatti warri argamtan laayik sheer gochuudhaan na bukkee yaabbadha. Warroonni immoo na bukkee jirtan guddaa tokkoon naaf galatoomaa sinin jechuun barbaada. Akkasumas kutaa itti aanu Samriilaa diraamaa siniif qabadhee dhufee jira. Hanga dhuma viidiyoo kootii waan na wajjin taatan guddaa tokko naaf galatoomaa sinin jechuun barbaada. Hiriyoota keessaniif sheer naa gochuudhaan akka na jajjabeessitan kabaja koodha. Yeroo kana keessatti baarkoot diinaa ati maaltu mana kana keessatti dhaabbachaa jira jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti diinanis maal jechuu keedha jechuudhaan dabdaabicha kinuu ilaalee xaalaichisii dhufe jechuudhaan itti dubbate. Xaalayichisi kan isaan eegan osoo hin ta'in taqaraariidhaan Samriilaan akka barreeffametti yeroo sanitti eessaa argattee jettee gaafatte. Yeroo sanitti baarkootis ati sirrii turte ishee kaasee jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti akkamitti kilaasii kan koo seenti indi maal jechuu isheeti akkam kutaa abbaa manaa kootii fi ani waliin ciisnu keessatti isheen kana seenti xaalayaa kana ho'uu dandeessu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti baarkootis isa kana dhiisitii xaalayicha ilaalee jechuudhaan isheen xaalayicha malee difratiin kan koo sittin ulfaatu miti jechuudhaan gaafatte. Xaalayicha gisee fuutuu Samriilaa akkamiti kana gooti jechuudhaan itti dubbate. Baarkootiinis agartii Samriilaan anaa fi si nama caaluu danda'a. Abbaa ofiititti wanta barbaadde kana argusiisuu wayinis gocha wayii akka abbaa ofiitti himachuu barbaadde agarsiisa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti ani kana hin beeku hin amanu hojiin kun hojii dooftarii qaxaleeti. Kanaafiyyuu isheen kana go'uu hin dandeessu. Ani yeroo kamiyyuu ishee amanuu hin dandeenye kuni hojii dooftariiti jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti
qaxalii Dooftarii Ibriqaan kutaa ofii ciisichaa keessa seentee wayinii ani badii Saamreellaa osoo isheen hin beekin gamadii isheen hin beekne keessatti ishee gatee jira. Wayinii jechuudhaan mataa fi of qabattee of qaxaqqaxxee boo'aa jirtu. Maal gochuu kooti? Maal taatee fuula ishee gubbaarratti sodaatu argama. Ani maal jedhu akka yaadni kun jiru naaf galuu didee akka ishee sodaa keessa jirtu maaliif naaf hin galle fuula ishee gubbaarra sodaan maa inni jechuudhaan yaada keessa galchee imimmaan ishee lolaasaa argamti. Yaa ta'u malee ani kana godhe na gaddisiisuu hin qabu. Abbaa isheetii fi ishee adaanuu gargaaruu baraaruu barbaade tanan isa kanammaa waan tokko godhuu hin qabu jechuudhaan yaa ta'u malee xaala ija fuutee Abrahaamitti kennite. Eeyyanii kaa jaalatamtoota fi kabajamtoota koo yaa ta'u malee mee isinoo viidiyoo kanarraa waan akka hubattan koomantiirra akkanaa jechistan abdiin qaba. Abrahaamis xaala ija gaafa argu eenyu ta'uu danda'a jechuudhaan shakkii keessa gale. Yeroo sanitti Dooftarii Ibriqaanis isheen bira deemuu barbaannan eenyu jedhee yeroo gaafatutti Dooftarichi liyyuudha jechuudhaan itti dubbatte. Innis liyyuudha jennaan fuulli isaa fikikti jedhe. Yaa ta'u malee liyyuunis yeroo mana sanitti deebi'uu barbaaddu mulluci Abrahaam karaa gubbaarratti argee ol garagaree yeroo ishee yaamee dhufutti Abrahaam bootichaa deeme. Yeroo sanitti akkamitti akka deebitu mala malachuu uffata akka dhiiraa uffattee gara mana Abrahaamitti akka deebi'uu barbaaddu maal gooddanyaan ishee haala kanaan deebi'i jechuudhaan gorsa kenneef. Isheenis haaluma isaan gara mana Abrahaam gisee deemu jettu kan viidiyichi dhaabbate. Eeyyanii kaa kutaan ittaanoo maal ta'a kan jedhu simbiraan hangaa.